Asoosama dheeraa mata dureen isaa Imimmaan hin qoorre. Barreessaa fi seeneessaan Abdii Luuccee. Kutaa tokkoffaa. Ilmi namaa akkuma bifaan gargar ta'ee mul'atu jiruudhaanis adda. Jiraachuuf jecha kaanitti bu'aa, kufaa, ka'aa, bu'aa, ce'aa, gaara bahee, hallayyaa bu'ee, yeroo tokko gammadaa, yeroo kaan gadda. Kun adeemsa jiruuf jireenya ilma namaa keessatti kan nama mudatudha. Jiruun galma keessummootaa dabaree akkuma guyyaa halkaniitti walii kenniti. Yaa jiruu addunyaa galma keessummootaa maaliif keessummaa kee bikkaa lama kootta garii tola ooltee kan maaf araraafta cubbuutu saare sirra dhugaa awwaale nurraa afaan wallaalle bara. Yaa jiruu addunyaa galma keessummoota namuu sitti waruu numa geggeessita. Maaliif keessummaa kee bikka lama qoodda gariif tole ooltee hamaa araraata. Cubbuutu saaree sirra dhugaa awwaalee nurraame afaan wallaalee bara. Cubbuutu saaree sirra dhugaa awwaalee nurraata afaan wallaalee bara. Adam Haaruun waa malee hin weellisne. Yaadaan faana bu'aatiin kan koo yaaduu eegale. Anis miseensa jiruu tanaa waan ta'eef yaada kana kaasuuf dirqame. Waa malee callisee hin kaasne. Akkuma namaa haadhaa fi abbaas qaba. Natti dabdee jiruun qolaan na marsitus ededa jireenyaa yaabeen irraa kufa. Jalli isaas hallayyaa ta'us kufee hin hafu. Takka dhadhaabsadhee ka'aa ture. Lubbuun jaalattee ededa kana hin korree kortoon an kaayyeeffadhetu irra na ofa. Akkan kufnes qabadheen oliin ba'a. Itti kufee ka'us akkan bahu abdii guddaan yaabee baha. Guyyaa tokko saree fi jeedalloon wal arganii jiru wal gaafatan. Jeedalatu dhufee saree jireenyi kee kanaa? Jennaan sareenis osoo beeknuu huuba waliin jetteen jedhama. Jeedalloonis kan ofii yoo itti himtu qabnu harkarratti dhabnu jilbarratti jetteen jedhama. Sareen osoo beektuu huuba waliin nyaachaa jiraachuu ibsite. Jeedalloonis yoo argatte harkarratti yoo dhabde marattee jilba isheerratti ciifti ture. Ana jireenya koo kan na gaafatu dhabamus of gaafadheen lubbuu dheereffachuuf ture. Akkuma san anis osoon beekuu huuba waliin nyaachaan yoo argadhe itti obsee dhabu itti dhiiseen jiraadha. Obsa kootu daangaa darbe. Obsi dhagaa affeela jedhan ana garuu garaa na affeele. Aannan goromsaa jedhanis hin argine. Obseetis kan warroome miti. Mudannoon koo cirracha laga Abbayyaa ta'us keessaa saaqen hanga afuuffaan madaa fayyisu hubachuuf ture. Abbaa koo obbo Aanolee Libanii fi haadha koo aaddee Kulanii Boruu irraan dhaladhe. Abdii jettee kan naaf baastes haadha koo turte. Jaalala abbaa osoon argin guddadhe. Akkan seenaa jireenya haadha koo irraa dhageetti takkaa walii galanii hin beekan. Akkuma dhaladhee aabbaa jechuu eegaleen kanan abbaa koo jiruudhaan dhabe. Du'ee biyyootti hin makamne lubbuun jiraatus bifa du'een qixa. Uleen isaa dirra koo fi dugda haadha kootii irraa qooree hin beeku. Ergan dhaladhee of baree as yoon yaadadhu jiruun baadiyyatti dabarse na gammachiisa. Kanuma keessaa kanin itti gaddus nin yaadadha. Akkuma umriin koo tika gaheen kan warri koo jabbileetti na bobbaase. Hangafti ana waan ta'eef osoo jabaadhee ergaaf hin gahin mana barumsaatii gaafan gara tikaatti na erguun na quucarsan. Ijoolleen tiksee ganda keenyaa akkuma ijoollee hiriyoota koo mana barnootaa haalan na jaalatu turan. An tapha ulullee afuufuu fi siiksuu isaan caalaa waan beekuuf na jalaa hin hafan. Akkuma baratame jabbilee fi loon addaan hayyisuu eegalle. Jabbileen loon irraa adda baatee karaa Fincaa Roobee gadi qajeelte. Loonis bakka bobbaa naannoo Shantamee jedhamutti karaa laga Dangazeelaa qajeelan. Nutis taphoota gara garaa wal dhokachoo, taakkiyyee, hididdira, haadha booraa, ashangidoo, shololbaaxee fi gama keessan roobeefaa taphachuu itti fufne. Kana malees ulullee koos dagadhee manaa hin ba'u. Yoo tasa na jalaa cabes muka shambaaqqoo irraa dafee tolchee ittiin taphadha. Ijoolleenis fiiganii bakka an jirutti tuutta'anii na dhageeffatu. Yoo nuti karaa ganda Marfoo Tokkummaatti eegallu ijoolleen laga Ashumboo gama ganda Jaafaraa jiranis nu caqasuuf jecha horii midhaan ormaatti irraanfatanii nu biratti yaadan of dagatu ture. Haaluma kanaan jiraachaa osoo jirruu gaafa tokko Kamisaa halkan guutuu roobni roobaa bulee afoo lafa barii caame. Ganama isaa diiramtuun bari'e. Keessattuu gaafa roobni roobaa bulu ijoollee ganda keenyatiif gammachuudha. Lagni Roobee gaafa guute ni daakna. Takka turree immoo dhoqqees laaqnee bobboca garagaraa kaasuun taphachaa turre. Ijoolleen ganda keenyaa kan baay'inni isaanii akka cirrachaa fakkaatu wal geenyee gosa tapha hundaa lakkaawaa taphachuu eegalle. Gosa taphaa lakkaa'uu malee nuti waan biraa ittuu hin yaannus. Jabbileen midhaan gandaatti nam'itee gandi ofirraa yaasuun gara qilee Finca'aa Roobee qajeelchan. Jabbileenis goda hallayyaa biyya sanii hunda waliin geesse. Waliin ga'uun isii homaa miti, guyyaa galaanni guuteen jaldeessaa fi jeedalloo biyya keenyaatiin dharraa baate. Osoo taphannuu biiftuun horrii gaara cilaalotiin marfamtee kottee dhaabdee diimatte. Gaaddidduun keenyas dheerinni dabalee suuta suutaan galgalli cimaa deeme. Waaqni duumessaan oole ammas roobuudhaaf fuula deebi'ee gumgumuu eegalee mandihee nu dhageessise. Ani ijoollee irraa cirracha waanan liqimseef rifadheen, "Ijoollee, jabbileen eessa?" jedheen. Sammuun keenya taphaan kan of wallaale amma rifannee ulee harooressaa fi dibaabee roobaaf fudhannee ganda keessa gamaa fi gamana guganne. Jabbileen midhaan gandaa nyaattee ormi ofirraa akka qajeelche iyyaa namootaa irraa dhageenne. Anis kana yoon dhagahu rifadheen kofoo tiyya jilbarraa bututte qoreetti diddiraa guggufataa akka nama ofirraa baheetti fiigicha arreede. Ijoolleerraa adda bahee akkuma xiqqoo achi fiigeen jabbii ganda keenyaa keessaa kan goromsi daaleen dhale balaccuu xiqqaa kan doloola bishaanii keessatti kufee ciisu dugda isaa arge. Maaliif akka kufe hubachuuf itti siqeen irratti kufeen ol qabe. Garaa koo na nyaate. Imimmaan ija koo na mare. Ganama sa'ati nuti tapha eegalle san huutuun morma hootee dhiiga keessaa xuuxxee darbitee deemte. Yommuu balaccuu sa'a daalee keenya argu ijaan ilaaluu dadhabeen ammas imimmaan lakkuu lolaasee fuula koon of dhiqe. Akka daa'ima haati irraa duutee boo'ee hirqifadhee laphee kootirraan boqoo koo colleeyse. Biraa fiigeen kara natti mul'ate qajeele. Kanneen biroo barbaaduuf ture. Osoon holqa keessa fiiguu ol bahee ililfadhee homaa dhabe. Ammas qarreerra fiigaa osoo jiruu nama karaa deemutti gore. Harganaan fiiga waan ta'eef hafuura ciccitaa tokkoon, "Jabbii, jabbii keenya argitanii?" jedheen gaafadhe. Namichis, "Haati kan eenyuti?" naan jedhee anis harganuu malee kan abaluuti jechuunii dadhabe. Namichis deebii narraa dhabnaan, "Jabbileen midhaan ormaatti nam'itee ormi ofirraa galchee abbaa keetti himaniiru. Abbaan kees hedduu dheekkame," yoo naan jedhu baay'een rifadhee naasuun of wallaalee. Ofirra gadi taa'ee booyuu eegale. Namichis rifatee natti siqee sagalee garaa nama nyaatu takkaan, "Maal taate?" naan jedhee ol jedhee fuula keessa yoo na ilaalu namuma argaa beekudha. "Jabbii teenyatu nyaatame," jedheen. Waaqa malee kun kan namni namaa furuu miti. Namichis mataasaa urgufatee akkan manatti galu qofa naa himee nagatee sokke. Warratti yoon gale abbaan koo waan na reebuuf asuma turuu filadhe. Kanni cimaa dhufee osoon taa'ee yaaduu waraabessi yuusee na rifachiise. Holqa gadi fagoon guyyaa bishaaniin hasaasaa oolu, halkan immoo waraabessaan huursee yuusaaf. Kan sagalee guddiftuu gurra kootti kaayanii fi waraabessi immoo maayikii qabatee yuusu natti fakkaate. Rifadheen utaalee ka'ee karuma lukni koo na fiigsisetti fiigicha itti gadi lakkisuu fedhe. Lapheen koo rukuttaan isii akka dibbee meeshaa muuziqaa ritimiin dhaatti. Ritimii ogeessa muuziqaan taphatamullee natti fakkaatte. Hargansuun hafuura kootii dabalaa dhufe. Qaama koo to'achuu hin dandeenye. Ni kufaa, ni ka'a. Ulee harooressaa fi dibaabee koo eessatti akka gate hin beeku. Gommaa ciccitaa tokkoon kaayyadha waan ta'eef qoree fi dhagaan kukkutanii qubbiin narraa fixan. Ani fiiguu malee quba of hin qabu ture. Dukkana keessa fiiga waan ta'eef gufuun dhagaa qeensa koo narraa fottoqsee na kuffise. Jilbi kiyyas na cabus yoon fiigu na dhukkuba. Hidhiin kiyyas qurxamtee dhiigni afaanii funyaaniin jigaa ture. Taa'ee boo'ee ka'ee shenkel shenkel jechaa akkuma ta'etti qe'ee warra keenyaa ga'e. Akkuma achi ga'een taa'ee dhageeffadhe. Iyyanii iyya baasanii na waamaa jiru. Saanidaaleen jabbii balachuu dhabdes mar'attee kanatti dheekkamaa jirtu fakkaatti. Garaa koo na booreessite. Haati koo fi obboleettiin koo Asaantiin mana jiru. Isaan qofatu mana keessa taa'ee "Abdii isaan nyaatame" jechuun yoo booyan sagaleen isaanii natti dhagayama ture. Abbaan koo fi warri ollaa tokko tokko jabbilee fi hoolota barbaada deemaniiru. Anis harmee koo fi obboleettii too qofa ta'uu ergan hubadhee booda akka isaan na'aniif jecha booyaan itti ol seene. Isaanis natti fiiganii imimmaan narraa haqanii jabbiin balaccuu fi hoolonni keenya akka itti badan hunda erga na gaafatanii booda haati koo akkan beela'e fuula koorraa waan hubatteef harka na qabdee golaan na seentee marqa dhadhaa jaayii bullukkoon marame bullukkoo jalaa fuutee naa kennite. An guyyaa guutuu beela waan ooleef aannan untoo itittuunis laphee koo na qabbaneesse. Kurreen sabaree qoraasuma qabdi. Fooliin isaa qofti nama quubsa. Aannan dhugu keessatti daaleen mar'atuu fi balaccuun keenya nyaatame garaa koo na nyaate. Haati koo gadi baatee hafuura homaatu dhabde. Abbaan kiyya yoo gale akka na reebu waan beektuuf mana namaa deemee akka rafu natti himte. Hidhii koo qurxames dhokseen, jilba koo ittiin okkolus obseen mana gandaa deemee rafe. Bineensi jabbilee fi hoolota teenya akkasumas tan gandaa fixe halkan san qawwee dhuka'aa ture wajjin kokkolfaa bule. Ganama barii san muraasni irbaata waraabessaa fi jeedalloo irraa hafte holqa fincaa'aa Roobee keessa bulte walitti coramtee galte. Qe'ee warra keenyaa qaawwa manaa keessa bule san saaqen ilaala ture. Haasofni isaanis natti dhagayama. Namoonni karaa deemanis, "Baga isinii galan, eessaa argitan abbaa Abdiisaa?" yoo jedhan ni dhaga'a. Eenyu akka ta'e arguus baadhu haasawaaf waca namoota gurra koo qeensen dhagayaa ture. Abbaan kootis kan barbadaan fuula irra belbelu fakkaatu tokko fuula eelee boba'ee dhume fakkeessee qe'ee keessa deddeema. Haadha koo lallabee waamee, "Eessa jira mucaan ammaa nyaatamaan sun?" jedhee. Sagalee lafaa nama kaasu tokkoon gaafateen. Hunduu jalaa cal'isan. Innis dheekkamsa isaa jabeessee of ijibbaatee lolus fala waan dhabeef dirqama cal'ise. Hanguma haftee nama bobbaasu dhabanii hoolonni hafte marattee ciciisti. Saawwan elmamanii jabbileen jala jirti. Garuu daaleen birrii bule osoo hin elmamin mucha isaa gur'uu buqqisee sa'a dhaluuf foolatu fakkaatee na elmaa maaloo balaccuu koo natti gadi baasaa jechaa kan mar'atu fakkaata. Kana hundaa mana booroo ganda keessa buleetiin diinqa gola ibidda cinaan qaawwa warra haadha gannaalee saaqitiin gadi ilaalaa ture. Sana booda mee waami mucaan suni eessa jira? Hanguma haftee haa bobbaasu jedhee haadha koo waamee isheenis mucaa koo na jala ajjeesufi jetteen abbaan koos waami maqaa isaan dha'u jedheenii isheenis tole jetteenii na waamtee gara mana keenyaa dhufne. Haadha koo duuba osoo deemuu akka qeerransaatti utaalee morma na qabe. Ulee dirra koorra yaase. Alangee roobii gurra lamaa dirra dugda kootii na cicciree miilla koo fi harka koo na guggube. Haadha koo darbee kuffisee harka tokkoon qabee na rarraase. Anis lammata ittiin deebi'u jechaa iyya itti gadi lakkise. Namoonni ollaatis iyya kootii fi haadha kootii dhaga'anii dhufanii reebicha abbaa kootirraa na baraaran. Haati koos sababa kootti dhaanamtee na sossobdee imimmaan narraa haqxee ciree koo naaf kennite. Bakka dirmammuu alangeen na kukkute san dhadhaa fi qobboo narra keessee na koobde. Sana booda ulee koo fudheen jabbii fi hoolota hafan bobbaasutti qajeele. Asoosama dheeraa mata dureen isaa Imimmaan hin qoorre. Barreessaa fi seeneessaan Abdii Luuccee. Gulaalaan Taajuddiin Abdii.